Sadii afakkaruu qabdi akka seera kootitti. Seera haaraa bahe jechuudha. Seera haaraa ijoollee mana madaamiitii an baase. Dubartiin tokko dhiira sadii afakkaruu qabdi. Tokko kan qodaa. Inni isa kami? Shaashii jalatti hidhatamee silkiin. Inni tokko isa kanadha. Sadistii ruuza arabaatiin miiccamu jechuudha. Wadalticha. Gurra keessa kaa'attu silkii keessa. Silkii keessa akkatti hidhattanii. Sin jaalladha. Oo akkami? Qodaa miiccaadha kan qabshee. Dhagaan jira. Dhugaa keeti. Inni kun kan qodaa miiccannaa jedhama. Qodaadhaan miiccatta tokko. Shamarran gowwummaa dhaabaa. Dhiira sadii afakkara. Dhiirri tokkitti afakkaree taa'aa jiru hin jiru. Iccitii dhiirotaa anatu beeka. Ani dhiira. Tokko gowwicha qodaan miiccatta. Jira miti kan sa'aatii 72 namaan haasa'u. Inni jannata. Gurra keessa kaa'attee qodaan miiccatta abbo. Yeroo inni kaan immoo inni tokko immoo fireendii jedhaman immoo lammaffaan fireendii onlaayiniiti. Wal arguun hin jiru. Isa gowwichaa dawwalaa jiru yoo fireendiin dawwale qoy qoy madaamiin natti dawwalaa jirti jettee hiiqqaa gootee geggeessitee wayyee Ruhii akka jirtaa eessa badde ruhii koo yoo rabbi jedhe ol fuuna kama waan rabbi jedhe ta'a abshir jettaan isaan maqaa rabbiitiin qabdaani yoo rabbi kan waliin godhe walitti wal fuuna abshir jettaan. Inni sadaffaan immoo isa yeroo hundatti hin dawwalamne. Isa yeroo taa'amu inni isa yeroo ittiin raftu. Inni immoo raffisaa jedhama. Inni sadaffaan. Hello. Wayyee lubbuu koo. Jirtaati. Qaalii koo. Maal jedhaa jirta wal fuchuu keenya naam jettaani. Waa'ee birrii kaasee jennaan. Dhiirri birrii biiliyoonaan hin bitamu. Dhiirri birrii miiliyoonaan hin bitamu. Dhiirri birrii tiriliyoonaan hin bitamu. Waa'ee birrii kaasee jennaan. Maal gootaa? Hin gatin, bilookiin godhin. Gara maxxaqaatti dabarsi. Qodaadhaan miiccatta sas. Siifan argattaan ibboo kaawuntii kee argadhettaan. Qoy madaamiin naan kennettaan. Yoo inni birrii tokko si gaafate rakkinuma wayii sitti himnaan. Rakkinuma akkasii birrii wayii akkasii maazarii goota akkas ta'anii minaamin dallaatuu yaabannu akkana ta'anii abbaan koo akka ta'e rakkinaa isaa taana maal gootaa? Kushinaa galchita. Maaliin? Qodaan miiccatta shaashii bareedaa wayii bitattee isas jechuudha. Qodaadhaan xafaxaftaadha. Distii ala baastee guguddaa jechuudha. Inni keeti isa kami? Isa jireenya karoora jireenyaa sitti haasa'u. Akkasitti ol fuuna. Akkasitti jiraanna. Akkasitti jiraanna. Ishi. Ishi. Wayyi. Kostaarraa.